والله بالله فرنا ولا قسم ورب الكعبة مبنيتي نسيت أكتو ميديا ما كان دقيني يتن أنا ما حاجة أسيجنا جيتو فرنا نجلا ركوبه مدمي نفسي إنك ساباته دقي فرد ستما مدمي جيتو بك أدد جيسي بك سيجلي قبل جيسي قبل كان جيسي كثير ربنا فيسي عن اللي قافة وقاف أول بسم الله ميديا خنا رتفين أسمع فوده تيك توك بنينا ما تكتوا عليه ينام بدان نجرو قافة سن مجدين كذا جيجل تبلسو جسمي ما إشي كان راو لابان وني أكا وانتي تكوياي تنبوه كذا مثلا كان وي وانتي تاي وده أكيد مجلسه مانجر مانجر إن فجيس لما تلتين ده بيكون أما تاون نندلو جرو أنا كيفدو والله والله ورنويتم الصداع جزا سيغالي إن الصداع جزا الرفاق جزا جنين أي كيسا تا أورمو تا أمارا تا مارور ميديا كن تولغتهم يتيجو هل كان الصداع جزا الرفاق جزا بقى كانوا وولا جزا مجدي وي أنا بقول فرني نابسفنو إيه في أني ورا سينجلي كنا أنا بري وعنهم جرت سيدرا كلي قدو في أربعة في أورمو مكاول كيس أوكي يا كبرت توفيزا يا هم برسيسنا جنة جالا برسيسنا جنة أما مجدين الدجر سينجلي أيوة أما أورمون تجوا ميرا كيسا قلتي كان نمني فودي جارتين برا كبو يو جراتك قلتي كانت برهم بر إيه أبين ini nah coba يو الفوت كم مرات بيتا ولم فوتي ما بكون إيه بفوتي ما نبتين قلا ما نتولين دربا القلب قفزكي كتفي قاقلتنا وجيرو بكرم نجر ولنقبو نجر والله يلين تورو مجن وانا كانت من عارف والله دقيفة مزميلا ملي واسطما Mamadou sejala juru fifat en sejala juru tunggung boto wajar sarap desi fakate hindo fatibat دم bikinatu jana finta ufi yo asib bahati jitu tigalemi يس amma nuti afran jitu no afrani jar tolen tiani niletu numak abamale garana garas minamini wana kasi irangkata kunni namu oromo mana kaya jechu asin silala asin singili da singira mana kaya inde itu kok mahayimi da singale gatu singale Ako bolesate tedam laal ako bolesate tedam sa family nama ko malama kana damu barbal jireenyi singilumma jireenyi waldo isine nama do pasi do isine asin akkana debine waan bira barbaannu suni jiraanne agarreerra keessas dabarreerra wallahi jireenyi sanii ol fakkataan min aalamin jiru tokkocha qabadhu tuga kasi fakkaatu wayi ilaali amma bareeddu amma abdii kan argitee qalbii qaba dhiira akkanaa kanan jaaladhaan ilaal dumaashii bareedduu tana qabatee ta isaa godhatee amata tokkoof wayi ilaal Itoophiyaa keessattis wajjin faa rabbiin immoo keessaa fuudhu Ameerikaa isin hawwisu amin dhiira jechuun naminaa fiiguun sun abshaalummas miti bareewwanillee miti haa hafuun dhaamsa obbolummaati kun dugaan jirtu kan dhageeffadhu muzammil bar dhiirri tokko jechu jaartii ofii Itoophiyaa galee wajjin jiraatu miti biyya Arabaa sii galee halkanii guyyaa ruuza nyaattee halkanii guyyaa labana dhugsanittu torbee caala wajjin hin jiraatu sii galee mi kasii fi barate Muhammadoon onnee sii galee wannaa isin marmaati bar rabbiin illee waan gartee namallee dubbachuun fedhu garuu
dhiirri keenya osoo fuudhuu baatee itti dhiise wallaahi bareeda ture. Maaliif beektaa? Wallaahi jaartii kana akka waan gabra biteetitti ilaala malee bara tokko tokko filxii rabbi filxii akkasii isinirraa haa qabu. Gabran laalasaa? Akka waan gabra bitee manatti hin galeetitti ilaala malee akka jaartiitti ilaala. Ulaagaan jaartummaa maa inni jettee yoo ati gaafatte deebii siin qabu zaqqii qofa hiikkadheetu kan rakaa godhee oseenudha siin jedha. Ulaagaan jaartummaa miti. Dhuga. Bara bohol isiin dhibamte kaakiman finna jira abdi. Yaa wallaahi hin beeka warabba alkab yooma isiin wallaahi dhageeffadhu muzammil akimaa miti jechu ammas hiigalee suuqni mi'a rama kuwwai walirraa fagaate ka gabbayee waan isiin dharraate hin binneetti jira warabba alkaba isma dhugaati kama birrii qofa irraa barbaadu qoleessu birrii qofa ka irraa barbaadu jira ka waan takka irra birrii fi daabboo isii bichaa wallaahi billaahi isma dhugaati wallaahi dhumaan ishee dhugaa dhiisaan dhiira keenya gorsaa jirraa dhiisaa dhumaan ishee. Kun waan dhiiru kenna kana jijjiiruu qabdan alaamaan kun hafeeraa jijjiiramuu qaba dhiirri Oromoo dhiira fiqirii ta'uu qaba dhiira agartee jaalalaan dubartii booji'ee fakkeenya dhalootaa ta'uu qabdan malee akka abboonni keessan isin horanitti isinillee ilmaan keessan horuu hin qabdan bukoodhaan. Haqa wallaahi dhabdullee dhageeffadhu muzammil dhabdullee jechuudha. Yooma dhabdallee addunyaan tun beektaa dhabu jira argatu jira. Galeemi hin dhufti addunyaan sii galee kudhan hin guuttuu siin jedhan. Garuu ammoo jechu wallaahi billaahi yoo dhabdellee isii tantee tana sii galee dhabe jettee garuu hin qabin. Gadi hin qabin ganuullee hin qabdu. Onnee isii gurraachesuu hin qabdu. Onnee isii gurraachesuu hin qabdu. Dhagaye dhabdanii sadarkaa xumuraa irra yoo geettan wajjin qansiraa tokko tuudaa malee miskiinummaa sodaattanii nama jaalattanii addan bayinaa. Wallaahi lazim sadarkaa xumuraa dalagachuu irra fayyaa dhabdanis wajjin bahaati kadha. Oromoon garaa laafa malee qabeenya amma bara muzammil dhageeffadhu nuuf amma warri soddaatu bara garaagarummaa baay'ee qabna beektaa warri soddaa maali beektaa namummaa qalbii isiititti amana namummaa jaalala isiititti amana kabajatti amana sii galeemi yoo dhabis warra soddaa irraa fiigu argitee Oromoo kenna kana malee hin jiru abate wallaahi billahi isin illee gatteen deemtu inni illee gateen deemu kanaan wal tare kenna ammoo gaafa beessee hin jirtu qofa igaleemi kenna gaafa isiin humna qabduu fi akkam beektaa tokko isinleen shamarri kennallee irra caalan warra waa barbaadu warra qabeenya kana barbaadu dhiirrillee warra qabeenya barbaadu amma addunyaan guutuun hattuu taate mee maal amantee rabbii jedhu amma fakkeenyaaf mee maal amantee addunyaa akkana hattuu taate kana keessatti rakkoo bar wallaahi lahin rakkoo wallaahi. Ooyaa nama jiddumatti illee dhiira kenna bichaa osoo hin jenne faateen teenatuun illee rakkoo qabdi. Rakkoo qaban ilaa faaxoon illee sirri. Noonu isin jedhin teenallee gadi dubbanne teessanis dubbachuu qabna. Wallaahi isin dhugaati. Faaxeen illee akkamiin rakkoo qabdi beektaa. Tokkoffaa faaxeen teenatuun akkam taati. Nama tokko yoo jaalatte gadi hin teettu bakka takkatti gadi hin teettu. Digalemii. Wallaahi bille bakka takka gadi hin teettu. Asii achi fiiddi garana kam gooti osoo jaarsi jiru asin inboxi namaa deebifti sun gaa'ee miti. Amkaanii kaan akkuma inshaallah bisisaa waanuma bakka hunda xilliq jettee sirrii baatiin sirrii miti amma sun.
Irri miti. Sun amma isin bahaa. Ammallee- Bultii dhugaa.